Harka fuunee kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Global Media. Sagantaa oduu Oromiyaa Global Media fi oduu waliin anseenaa sabaatii dura dursuun hangafoota oduu. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa burtukaan miidhagsaa guyyaa filannoo marsaa jaffaa dhufu irratti jijjiiramni taasifamuu akka danda'u dubbatan. Paatriyaarikiin mana amantaa Ortodoksii Itoophiyaa Abuna Yooseef ibsa kennan yaada dhuunfaa isaaniiti malee Sinodoosii bakka hin bu'u jedhame. Ergamaan addaa Ameerikaa gaanfa Afrikaatti ambaasaaddar Jeefil Feeltimaan hirmaattota marii hidha guddicha Abbayyaa kan Itoophiyaa waliin marii taasisan. Mootummaan waraana chaadduula torbaanotaaf tureen booda finciltoota kaaba biyyattii ka'an irratti injifannoo gonfachuu isaa beeksiseera. Amma oduu bal'inaan. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa burtukaan miidhagsaa guyyaa filannoo marsaa jaffaa dhufu irratti jijjiiramni taasifamuu akka danda'u dubbatan. Qindeessituun boordichaa guyyaa filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa itti kennamu barbaachisaa yoo ta'e guyyoota muraasa duratti yookiin boodatti jechuun danda'a jechuun dubbataniiru. Qindeessituun kun dhimma kanarratti jijjiiramni guyyaa murteessaan homtuu akka hin jirre himuun hojiiwwan galmee filattootaaf guyyaan filannoo jidduutti raawwatamuu qaban garuu jiraachuu dubbataniiru. Itoophiyaan filannoo biyyoolessaa waggaa tokko dheereffame akka lakkoofsa Itoophiyaa caamsaa 28 fi waxabajjii 2013 gaggeessuuf karoorsuu isheen ni yaadatama. Haa ta'u malee burtukaan gaaffii gaazexeessitoonni sanbata darbe dhiyaateef wayita deebii kennanitti rakkooleen loojistiikii dhimmoota nageenyaa akka sababa kaasuun guyyaan filannoo barbaachisaa yoo ta'e guyyoota murtaa'an gara fuulduraatti yookiin gara booddeetti jechuun ni danda'a jedhanii tilmaama jechuun dubbatan. Boordiin hanga ammaatti filattoota miiliyoona 31 ol galmeessuu ifa taasisuun isaa ni yaadatama. Hojiiwwan meeshaalee filannoo raabsuu raawwachiiftota filannoo filuu fi leenjisuu akkasumas yaada galtee paartilee argachuun kanneen jedhan dhimmoota filattoota galmeessuu xumurame hanga guyyaa filannoo raawwatamu ta'uu himaniiru. Dhimmoota kanneen erga hubatamanii booda barbaachisaa yoo ta'e guyyoota muraasa gara fuulduraatti yookiin gara boodaatti butamuu ni danda'a jedhanii tilmaama jedhan. Kana malees lakkoofsi uummataa waan gaggeeffamuu fi ragaan kun kan ture waan ta'eef galmee filattoota tilmaamutti rakkoo ta'uu akka sababaatti kaasaniiru. Rakkina kana furuuf hojjetamaa jiraachuu kaasuudhaan keessattuu magaalaa Finfinnee iddoowwan kondominiyeemii haalli baay'ina uummataa kan wal hin simne ture. Yeroo hafetti namoota hedduu galmeessina jenneetti tilmaamna galmeen fooyya'aa eegna jedhan. Qindeessituun boordii filannoo biyyaalessaa burtukaan iddoowwan sababa yaaddoo nageenyaan galmee filattootaa turetti galmee eegaluu himaniiru. Fakkeenyaaf naannoo Oromiyaatti godinaalee Wallaggaa afranitti Beenishaangul Gumuz Kamaashii akkasumas naannoo Amaaraa bulchiinsa addaa saba Oromoo galmee filattootaa eegaluu dubbataniiru. Gama naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal ilaaluun haala nageenyaa fi buqqaatota xiyyeeffannoo keessa galchuun boordichi galmee eegalchiisuuf ilaalaa jirra jechuun hanga ammaatti galmeen filattootaa Matakkalitti kan hin eegalamin ta'uu dubbatan. Akkasumas godina Shawaa Kaabaa Axaayettis naannolee filannoo 3 irratti hanga yoonaatti galmeen filattootaa kan hin eegalamin ta'uu himaniiru. Namoonni qe'ee isaanirraa buqqa'an gara mana isaaniitti akka hin deebine yaaddoon nageenyaa jiraachuusaa galmee akka hin eegalle himan. Naannoo uummattoota kibbaa ammoo Surmaazaa fi Diizitti galmeen kan hin eegalamin ta'uu dubbachuun akkasumas naannoo Sumaalee ammoo bakkeewwan rakkooleen galmee filannoo raawwatan himaniiru jedhamanitti boordii galmeessuun dhaabsisuun beeksisaniiru. Gamtaan Awurooppaa mootummaa Itoophiyaa waliin waliigaltee irra gahuu dadhabuu kan ta'e taajjabdoota filannoo akka hin ergine torban darbe keessa beeksisuun ni yaadatama. Haala kana ilaalchisee gaaffii dhiyaateef deebii kan kennan burtukaan miidhagsaa taajjabdoonni biyya alaa sadarkaa 2 qabu. Jalqaba mootummaa waliin kan xumuramudha. Innis ministeera haajaa alaatiin xumurama lammeessuu ammoo haaluma mirkaneessuun haajaa alaatiin beekamtii kennuun bobbaasna. Gamtaa Awurooppaa taajjabdoota erguu dhiisutti boordii gaddeera. Dhimmi kunis kan mudate osoo walitti dhufeenyi mootummaa waliin hin xumuramin dura osoo dhufanii akka barbaadanuu fi adeemsichaafis waan dabalu akka qabaatu mirkaneessifiira. Gama isaaniitiin amantaa fi tilmaamummaa wal fakkaatu ture. Osoo dhufanii gaarii ture yaada kana caalu kennuu hin danda'u jedhaniiru. Gamtaa Awurooppaa filannoo taajjabuuf ture waliin kan hin waliin galamne sababii gamtichi gaafilee walabummaa sarban dhiyeesseef jechuun dubbii himaan ministeera haajaa alaa ambaasaaddar Diinaa Muftii dubbachuun isaanii ni yaadatama. Gamtichi sirna kominikeeshinii Itoophiyaa hin qabne qabatee gara biyya keessaa galuu akka haal duree dhiyeessuu fi bu'aa filannoo ifa kan taasisu aana jechuun hordofee waliigaltee
Paatriyaarikiin mana amantaa Ortodoksii Itoophiyaa Abuna Maatiyaas Tibbana ibsa kennan yaada dhuunfaa isaanii malee Sinodoosii bakka hin bu'u jedhame. Ibsi Paatriyaarikichi kennan hojimaata Sinodoosii kan hin eegganneef beekamtii Sinodoosiin alatti kan gaggeeffame akka ta'e Barreessaan Sinodoosii Kutaa Lallabaa Geedi'oofi Sidaamaatti Phaaphaasii kan ta'an Abuna Yooseef ibsan. Abuna Maatiyaas dhimma Tigraay wayita dubbatan sagaleen koo ukkaanfameera jedhan. Paatriyaarikichi walitti bu'iinsi naannoo Tigraay adeemaa jiru suukanneessadha jedhanii ibsan. Hawaasni idil addunyaa ajjeechaan namoota nagaa irratti qaqqabu karaa dhabuun danda'a akka barbaadan gaafatanii turan. Abuna Yooseef garuu gama isaatiin ibsi kan fakkaatu kan kennamu qabu koree dhaabbii Sinodoosichaan harka caalmaa yoo deeggarsa argate akka ta'e ibsuun Sinodoosiif koreen dhaabbii Sinodoosichaa otoo hin murteessin Paatriyaarikichi dhuunfaa isaaniitiin bataskaana Ortodoksii fi Sinodoosii qulqulluu bakka bu'anii ibsa kennuu hin danda'an jedhan. Kanaaf Abuna Maatiyaas Tibbana ibsi kennan dhuunfaan kan kenname malee Sinodoosicha bakka hin bu'u jedhan. Ibsi Paatriyaarikichaa kennan murtoo Sinodoosii akka hin taane ibsa mootummoonni biyyoota addunyaa lammiilee Itoophiyaa biyya keessaa fi alaa akkasumas mootummaa Itoophiyaa beekanii fi hubatan barbaanna jedhame. Abuna Maatiyaas bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti Paatriyaarikii jaaffaa ta'uun kan filaman akka lakkoofsa Itoophiyaa bitootessa 24 bara 2015tti ture. Abuna Maatiyaas Tigraay kan dhalatan aanaa duraan Subahaanaa Sillaasee jedhamutti bara 1934tti ture. Barnoota barachuuf hiriyoota isaa wajjin Gadaamii Tambee seenan. Achitti barnoota isaanii erga baratanii xumuranii booda Aksuumitti barnoota amantii barachuu itti fufan. Itti aansuun Gondaritti barachuun barsiisaa amantaa ta'an. Abuna Maatiyoos daqqanummaa Phaaphaasii Eertiraa Abuna Marqooriyoos irraa argatan ture. Abuna Maatiyaas gadaamiiwwan keessatti barsiisaa turan sana booda Finfinnee bataskaana Sillaasee Kaatedraalatti tajaajila amantaa eegalan. Bara 1971tti Phaaphaasii ta'uun filatamanii liqaa Phaaphaasii ta'uun Yerusalaamitti deemanii turan. Yerusalaam deemanii wayita jiranitti sirni Dargii ejjennoo amantii irratti qabu balaaleffachuun gara Ameerikaatti qajeelan. Mootummaan Dargii erga kufee booda gara biyyaatti deebi'anii turan. Sana booda Sinodoosii Ameerikaatti Phaaphaasii ta'uu isaanii mirkaneessuun amantoota Ortodoksii Ameerikaa jiran tajaajilaniiru. Paatriyaarikiin mana amantaa Ortodoksii liqa Phaaphaas Abuna Paawuloos du'aan boqochuu isaanii hordofee Paatriyaarikiin mana amantaa Ortodoksii Itoophiyaa ta'uun bara 2000 Ergamaan addaa Ameerikaa gaanfa Afrikaatti Ambaasaadar Jeefriil Feeltimaan hirmaattota marii hidha guddicha Abbayyaa kan Itoophiyaa waliin marii taasisan. Ambaasaadar Jeefriil Feeltimaan daawwannaa qaxanichaan taasisanii walqabatee Finfinnee galaniiru. Ergamaan addaa kun ministeera bishaan jallisiif Inarjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa waliin mari'ataniiru. Maricha irrattis gareen dhimma hidha guddicha Abbayyaa irratti gama Itoophiyaatiin mari'atan argamuu isaanii miidiyaaleen biyya keessaa gabaasaniiru. Injiinar Silashiin gama isaaniitiin dhimma ijaarsaa fi marii hidha guddichaa ilaalchisuun Ambaasaadar Feeltimaan ibsuu isaanii gabaafameera. Ambaasaadar Feeltimaan daawwannaa hojii biyyoota naannichaatti taasisaniin alatti waajjiraalee mootummaa gamtoomanii aangaa'ota hojii gamtaa Afrikaa akkasumas qondaaltota siyaasaa fi itti gaafatamtoota dhaabbilee mirga namummaa waliin marii taasisuun jedhamee eegama. Daawwannaa ergama addaa kunis biyyi isaa Ameerikaan rakkoolee siyaasa nageenyaa fi namoota biyyoota gaanfa Afrikaa karaa dimokiraataa ta'een akka furamaniif tiif kutannoo biyya isaanii qabu mirkaneessuun fi walta'iinsa imaammata qaxanichaa qabdu cimsuuf jedhameera. Ergamaan addaa kunis osoo Itoophiyaa hin dhufin dura Masrii, Suudaan fi Eertiraa imaluun aangaa'ota biyyoota kanneenii waliin mari'ataniiru. Haaluma kanaanis Ambaasaadar Feeltimaan daawwannaa guyyaa 2 Suudaanitti taasisaniin booda gara Asmaraatti imaluun pirezidaantii Isaayyaas Afwerqii waliin sa'aatii 4f mari'achuu isaanii ministeerri beeksisaa biyyattii obbo Yamaanaa Gabra Masqal beeksisuun isaanii ni yaadatama. Wayita kanattis pirezidaantichi Isaayyaas rakkoolee gaanfa Afrikaa furuuf Eertiraan Ameerikaa waliin hojjechuun kutannoo qabaachuu dubbachuu isaanii obbo Yamaanaan gama Tiwiitara isaaniin barreessanii turan. Kana malees Ambaasaadarichi Masrii wayita daawwatanii fi pirezidaantiin biyyattii Abdallaa Alsiisiin ministeera Haajaa Alaa Saamii Shukrii fi ministeera bishaanii biyyattii waliin wal arganii mari'achuun gabaafameera. Tibba marii isaanitti Alsiisiin hammaantaan bishaan Masrii Abbayyaa irraa argattu hir'achuu obsa biraa hin tarru jechuun Waashingtan Poost gabaaseera. Mootummaan waraana Chaadduula torbaanotaaf tureen booda finciltoota kaaba biyyattiitti ka'an irratti injifannoo gonfachuu isaa beeksiseera.
finciltoota mootummaan injifadhe jedhu kun ammoo waraanni hin dhaabbanne jechaa jiru. Pirezidaantiin Chaad Idris deebi'aan ji'a darbe keessa lola irraa osoo hin jiran finciltoota irratti dhukaafameen booda lubbuun isaanii darbu hordofee biyyattiin goolama hamaa keessa galtee turte. Pirezidaantichi du'uu hordofee ilmi isaa mootummaa loltuu kanaa gaggeessuu kan jalqabe yoo ta'u, biyyoonni baay'een namoonni siyaasaa mormituu ta'anii fi hawaasni siviilii mormii isaanii gaggeessanii turan. Lammiileen biyyattii addabaabaayitti bahuudhaan mootummaa ce'umsaa akka hundeeffamuuf gaafataniiru. Mootummaan garee finciltoota kana irratti injifannoo gonfadheera jechuun isaa hordofee dilbata kaleessaa lammiilee magaalaa Goog biyyattiitti ba'an gammachuu isaanii ibsachaa oolan. Namoonni tokko tokkos loltoonni dirqama isaanii ba'achaa turaniin deebi'an karaa irratti simachuun gammachuu fi dinqisiifachuu isaanii qaban ibsachaa turaniiru. Sababa injifannoo kanaan mootummaan loltuun kun fohatamaa inni uummata biyyattii biratti qabu ni dabalaaf jedhamee eegama. Kaambiin loltoota tokko keessatti ammoo finciltoota loltoota mootummaatiin booji'amanidha kan jedhaman akka gaazexeessaan daawwatan taasifameera. Chaad biyyoota lixa Afrikaatti loltoota leenjii loltummaa gurguddaa fudhatanii meeshaa ammayyaa hidhatan qaban keessaa ishee tokkodha. Warra mootummaa Islaamaa hundeessuu leellisan waraanuudhaaf ammoo biyyoonni G5 jedhaman deeggarsa loltummaa taasisuuf. Gareen finciltootaa kun pirezidaantii duraanii Idris Duubee aangorraa waggoota 30 turuu isaanii mormuun ture ji'a darbe keessa Liibiyaa irraa daangaa Chaad qaxxaamuranii kan galan. Yeroo ammaa kana gareen finciltootaa kun sadarkaa mootummaatiif yaaddoo ta'uu fi dhiisurra yaata'an wanti beekamu hin jiru. Haa ta'u malee Rooyiters finciltoota kun ammallee waraanni kun hin dhumanne jechuun isaanii gabaaseera. Torbaan dhiyootti keessa mootummaan loltummaa kun bu'ee mootummaan siviilii akka hundeeffamuuf hiriira ba'uun yeroo gaafatanitti humnoonni nageenyaa waliin walitti bu'anii turan. Kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Global Media sagantaan oduu sa'aa kanaaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabameera. Odeeffannoowwan Oromiyaa Global Media biroo waliin turtii gaarii.